الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, dhaggeeffattoota keenya hundummaan keessan kan dhiiraa dhalaadha, waan baatii Ramadaanaa kanarraa ra'u irraa waan tokko tokko wal yaadachiifne, insha Allah. Lubbuu tiyyas yaadachiise, obboleessa fi obboleettii teenyallee yaadachiisuu fedha. Baatiin Ramadaanaa akkuma beekamtutti sadarkaan qabaatuun isiidha. Sadarkaa beekamtu namuu irraa odeessaa jiru. Waan adda addaa irraa himan, baatii jabduu ta'uu Qur'aana fi hadiisa irraa hedduu ulamaa'in irraa dabarsaa jiran. An sanirraa wama tokko lama dubbadheetiin, baatiin tun jabduma ta'uu wajjiin waan nuti keessatti talisoomne irraa waan nu jalaa dabre kheyrii hedduu akka dhaqqaban, amala keenya san ka waan san nu dhoowwe san akka irraa of sirreessun sanin haasoo fedha. Qophiin tiyyataarraa na wajjiin jiraadha qalbiidhaan. Baatiin Ramadaanaa caalomminasi hedduu hedduu tahurraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa xilaata ilma namaa kabaatii 11 guutuu boqannaa hin qabne, shayxaana ka je'amu, Rabbiin nuuf yaadee baatii tana keessa nurraa hidhuun guddina baatii tanaa nu agarsiisa. Lammaffaa, baatiin tun kabajaa guddina isiin qabdurraa hulaan jahannam ta baatii 11 banaa teessu, hoggaa baatiin tun dhufte kabajaadhaaf guddina baatiin tun qabdu nu agarsiisuuf Rabbiin cufa jechuu jahannam san. Sadaffaa, hulaa jannataa ta baatii 11 cufaa teessu, hogguu baatiin tun dhalatte Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guddina baatii tanaa nu barsiisuudhaaf hulaa jannataa tana bana. Baatii guddoo Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa akkatti kabaje tana nuti immoo akkasumaan kabajaa isiidha gooneef immoo dhiiroo kheyrii id'anne moo kheyrii irraa talisoomne yookaan dantaa dhabne waan ji'u waliin laalla, insha Allah, Rabbiin keenya fedhe. Kanaaf mee baatiin tun dura wanni namarraa feetu jedhan. Baatiin tun wanni namarraa feetu tokko, waan duraan harkaa qabdu, fardii duraan harkaa qabdu jabeessu nurraa feeti. Fardii duraan harkaa qabnu jabeessu. Lammaffaa maa nurraa feeti? Sunnaa gaafa duraa dalaynus jabeessine, ta gaafa duraa waan adda addatti heewasamnee dabarsuu, geegessuu dadhabne, salaatuu dadhabne, dalaguu dadhabne. Sunnaa hogga jennu sunnaa salaataa qofa odoo hin ta'in, sunnaa sadaqaati jira, sunnaa waan adda addaati jira, sunnaa salaatatti jira. Waan duraan geegessuu dadhabne san Ramadaana kana keessa lafaa kaasuudha nurraa feeti baatiin tun sila. Sadaffaa, waan hin dhagahin takka odeeffannee, beektota Islaamaa gaafannee, mee baatii tana keessa maalan ida'atuu qabaa je'uutu nurraa eegama ture jechuun silaa baatii tun akkana nurraa feeti. Obboleeyyan keenya, lubbuu tiyyaa fi hedduu warra na fakkaatu hedduun irraa rifataa jira. Baatuma guddina kanaa qabdu kana wajjiin hedduu talisoomni kheyrii baatii Ramadaanarraa. Meenarrallee ilaalinaa, dhiifamaa wajjiin hoggumarra geenye haa wal garru. Akka baatii tanarraa talisoomne, baatii tana keessa kheyraa talisoomne tokko tokko tan lubbuu tiyyaaf isinillee yaadachiisa. Tokko, Gizee Ramadaanni dura seenu. Odoo Ramadaanni dura hin seenne maal tayaa turre nu dura? Seennaa Ramadaanarraan ka'a. Seennaa gaafa Ramadaanni dura seenurraan kaasa. Gaafa Ramadaanni seenin dura maal ja'aa turre yeroo makariibarraan kaasa. Yeroo mu'azzin azaanu. Mu'azzin keenya dhaggeeffanneetuma waan inni ji'u wajji jennee waan mu'azzin jalaa ja'an jechuu dhageessan namuu ni beektan. Hojitti hiikuu dadhabne malee eegas booda yoo du'aa'ii azaanaa je'annee du'aa'ii azaanaa irraa hogobaan je'an ni beektan tuttuquudhaaf yeroo yoo naa fuute ittiin deebi'a insha Allah. Du'aa'ii azaanaa irraa bahan hogga mu'azzin azaanaa irraa bahe waan je'an Allahumma rabba haadhihi da'wati taamma hanga dhumatti أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا جاءتر galgala soomanni seenin duraan bahee mujjira barama mee eegaa gaa amma bakka itti taate soomneen ibsa hedduu bakka taane hojii qalbifadha amma gaa guyyaa galgala ramadaanni galgala bo'a seenee boru galgala makariibni gahu waan taane mee haa walii walla namuu haa of laalu ani immoo lubbuu tiyyaa fi akka naannoo kiyyaatiin haasawa Naannoon hundi akka naannoo tiyyaati jechuullee hin danda'u. Yoo immoo naannoon hundinuu akkuma naannoo jiruu taatan bakka sanaa of sirreessuun jechuun barbaada. Tokko sun. Galgala qaama soomanaa irra hidhannee boru galgala furaaf gaanu asitti eegaa gaa rakkoo dhufu jirtu amma. Tokko gaafa duraa mu'azzin namni ajaju hin jiru. Mu'azzin dur fedhe ofii magriiba azaana. Asumattuu dura naamusa islaamaa balleessine. Kan dhufu hundi alaa ol goldee maal jedha? Hin azaantu hin azaantu jedhanii mu'azzin hiraarsan. Tokko naamusa kanaatu bate silaa baatiin ramadaanaa tana nurraan feetu. Naamusa qabaatu sagalee teenya qabatu oguma isa dhufe zikirii godhuu nurraa feeti. Hin azaanu hin azaanu dura mu'azzinitti bu'uu seena jechuudha. Hir'ina duraatu kun. Lammaffaa mu'azzin sun gaa ka'ee hogguu inni azaana eegale. Hoggaa inni Allahu akbar Allahu akbar juu jammare. Silaa maaltu nurraa eegama? Hoggaa mu'azaana mu'azzin dhageessan ka azaanu akka inni je'u wajji ja'aadhaa jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Quulu mithla maa yaquulu al-mu'azzin. Akka mu'azzin jiru wajji ja'a. Waajiba sunnaa tana itti deebina sana. Ulamaa'in haaratti waajiba juufi ka sunna juu haa jiraatu. Ajanyi immoo hogga dhufe warra usuulaa biratti hanga wannichirraa saarifa godhu dhufutti ajanyi waajibaa jedha warri usuulaa. Warri sunna jettu waan isa saarifa godhu ni fidatta. Quuluu ajaja kana waan isa gara sunnat deebisu ni fidda. Hangasiifuu ajajni rasuulaa dirqama. Mu'azzin jalaa ja'aadhaa nuun jedhe gama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Har'a nuti maaltu nutti dhufe? Kalee galgala nagaan jennee beekan. Galgala har'aa kasilaa kalee galgala jenne daran kajuu qabnu har'a maaltu nurraa dhufe? Hogga mootin Allahu akbar jammaru nutullee waa jammarre jechuudha. Waan jammarru sanni beektaniimi namuu magaalaa bitee miikkaa guutee waan adda addaa fidee as tuulee afaanii guuratuusaa ni beektaniimi. Hanga mu'azzin jiru namni kalimaa takka jiru jira. Ufumaaf gaafadha. Hayaa jee yoo jette afaan namaa gaa laman jiru. Mee afaan kamiin waa jetta afaan kamiin waa nyaatta. Mee hir'ina kana ana qofaa qabaafi hunda obboleeyyan gadii qabaa namuu of gaafanna. Sadarkaa waan kanaatiin hima dura mee. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka jiru. Namni waan mu'azzin je'u je'e akka inni ji'u je'e qalbiidhaan jala jiraatee qalbiin jala deemee jedha ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa muslimirra. Hadiisa muslimitti qalbiidhaan namni je akka mu'azzin je'u san namni je dakhala aljanna. Jannata Rabbii seena jee. Meeqa ati yeroo san waan kana jettee yeroo Ramadaanni tahin ni jenna waan ajaa'ibaa waan shaakalu hin jirtu. Silaa gaafni qaceellee je'uu qabnu gaafa kana wanni agabuu oolleef jannata san barbaadu mu'azzin jala je'uudhaaf yoo olootti hin baanu gadootti hin buunu. Afaanuma keenya kana qullaa goonee hogga mu'azzin Allahu akbar Allahu akbar jee kalimatan kalimatan jecha inni jala deemuudha. Namni qalbiin jee jannata seenaa jee. Kun achitti hafee gaa jara keenya. Bakka tana qajeelaatiin talaan narrallee laalinaa dhiifamaa wajji. Keessattuu warri duree ummataa taatan imaammotiin warri waa himtan bakka tanatti dammaqaa hawaasa wajjin waan san hin shaakalina hadaraa. Ni dhaqqabnaa bar. Soomana furuu jarjarsaan jenne amma duruudhaa dhufe bannatti amma kabiirri kawaa mormu natti. Soomana furaa jarjarsaan jenne ee naam jarjarsaa jee jarjarsuu barbaaddu. Hogga mu'azzin irraa bees jettuu numa dandeessaa bar wanni si dhoowwu hin jirtu. Haga dhugaadha mu'azzin je'u kana jalaa ji'uutu soomana furaa jarjarsuu jedhan san irraa si dhoowwa. Dhugaa miti bakka tanatti quba jenadhu. Warri ummataaf duree taatan ummata barsiisaa bakka tana. Amma daa'imni xiqqaan luboota dhalatulleen waan kana ibaadaa se'a. Waan galgalaa tuullee nyaannu san ibaadaa se'eeti ibaadaa guddoo akkanaa tana dhabne faraqaa waan sanii nyaatuudha. Mu'azzin jalaa ji'uun sadarkaa kana qabdii dhageesse gaa. Jannata Rabbii seenuu ni feetaami? Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam dakhala aljannaa siin jee jannata ni seenallee hin jenne seenee siin jee murteesse. Sababa mu'azzin jalaa ji'uutiin. Kanaatu nu biratti talisoome obboleeyyan keenya. Lammaffaa gaa. Hattu lammaffaa maaltu itti aana? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namni hoggaa mu'azzin azaana irraa bahee du'aa'ii tana naa godhe jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam tamme Allahumma rabba haadhihi da'wati taamma wassalaati alqaa'ima آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي جرقم ربي صلى الله عليه وسلم يا بليسو magantaa rasuula rabbi argatu waan laaftuudha. Du'aa'ii tana namni naa godhe je. Ergama rabbi sallallahu alaihi wasallam magantaan tiyya isaaf halaal taate du'aa'uma tana ji'uudhaan eega mu'azzin irraa bahe. Maal ta'e ammasitti mu'azzin jalaa hin jennee tokko kun mu'azzin waan inni jiru hin dhageenye achumatti lafatti hafte. Eega mu'azzin irraa ba'e silaa du'aa'ii tana nabii goonaa miire du'aa'iin nabii goonu tunillee lafatti hafte. Ramadaana keessa gizee biraa ni jennaa immoo nabuuf yaadadha. Shafa'aa nabii ta silaa halaal nu taatu dhabneen isiniin jedha. Baatii ramadaana keessa. Anaa fi fakkaatan kiyya. Shughulii tanaa waan tana dhabneen isiniin jedha. Sadaffaa wama azaana irraa ra'uutti Namni eega mu'azzin irraa bahee du'aa'ii tana nabii godhee ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh radiitu billaahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا جئ غفر له ما تقدم من ذنبه يا أخي تونس حديث جولي رياضة قراتون داب بيخا tartiiban kaahee riyaan imaamu nawawiin zikirii azaanatti rarraaturraa sadeen tun nallee marartee tan obboleeyyan kiyyallee yoo mararte jee zikiriin jajjabduun tun jannata seenuu mu'azzin jala deemuudhaan nabii du'aayii tana godhuu sallallahu alaihi wasallam magantaa nabii argatu zikrii ashhadu an laa ilaaha illallah tana je'uudhaan dilii waan dabarte rabbi si araaramuu tun yeroo ramadaanni keessa ramadaanni seene galgaluma duratti hafte namni immoo dhugaa miti jechuu qabdu uf duuba deebi ufis gaafadhu hawaasa wajji jirtullee laali hawaasni keenya dhugaa yeroo san azaana jalaani je'amoon ji'u haa sadarkaa guddoo kan qabu kan du'aa'ii tana nabiif godhe moon goonee atis of gaafadhu du'aa'ii sababaa isiitiin dilii dabarte rabbi si araaramu godhadhe moon godhanne hajjattu waliin haa laallu qaceellee haa dhaqqabannu obboleeyyan keenya hedduu du'e. Odoo waan kana shaakalee, odoo waan kana shaakalee, odoo zikrii tana hin je'atin. Silaa Ramadaana keessa wanni dalagan dachaadha jedhanii mire dachaa san tun irraa hafe tun tana asirratti. Talammadaati itti dabarrammas. Hir'ina jiru. Hir'ina kana maaliif hima? Odoo nama arrabsuu hin ta'in, odoo nama eebbessuu hin ta'in irraa haa sirroofnu jechuudha. Kheyrirra wal kaasuu jechuudha malee eebbi namaa himuudhaa miti. Akkanatti fahamaa namarraa. Maaltu itti aana amma? Silaa ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam sunnaa takka nuu dhaame waan ajaa'ibaa. Sunnaa ajajatti ajaja sadii kennee sadaffaratti abbaan fedhe haa salaatu taje. Salluu qabla al-maghrib, salluu qabla al-maghrib, salluu qabla al-maghrib liman sha'a. Maghriba dura salaata aboo rakaa lama. Maghriba dura salaata rakaa lama. Sadaffaratti abbaan feetan je. Ee waajibaa miti dhugaadha abbaa fedhee salaata. Duuba baate ramadaanaa baate kheyrii keessa hidhatanii mi obboleeyyan keenya. Ee sunnaan tun salaatamte. Mee sunnaa biroo ta nabiin ajaja tara sadii itti baase gartanii fidaa mee dhiyeessa. Sunnaa magriibaa tana yeroo sadii rasuulli ajajatti baasee abbaan fedhe je. Maal jedhu ulamaan asitti? Odoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jecha kana fiduu baate sunnaan magriibaa waajiba taatee hafti jedhan salaatuu dhiisuun hin ta'u jechuu taati jedhan. Liman sha'a kanaatu waajibumarraa sunnat deebise. Haya baatiin ramadaanaa baatii sunnaa keessa ida'atanii ida'annee obboleeyyan keenya salaannee sunnaa magriibaa hin salaan. Duuba gaafa kana ramadaana keessa kheyrii idanne moo kheyrii dhiifne waluma ufuma haa gaafannu uf gaafadhu. Yeroo san shuqulii addaa rabbirti buusa achuma dabri itti aansinee maaltu jira. Gaafa dur soomanni hin jirre sunna salaannaa irraa dubbanne tana soomanni seenan dhiifne duruu lulluqannee mu'azziniin okkee jenneen nuu ajajaa bar imaama malee. Hir'ina kun silaa ammas du'aa'ii azaana hedduutu jira jedha. Du'aa'ii azaana fi qaamaa hedduu jira. Tana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam azaana fi qaamaa hedduu du'aan jirtu hin deeffamtu jedhe. Yeroo biraa tu akkasii gaafa ramadaanaa maalayya. Gaafa baatii ramadaanaa akkamaa jedhu dalagaan dachaa jechuu sana qabadha. Khayriin dachaa jechuu namuu dhageessan. Khuxubaan jummaa ni hima. Galgalarraa namuu waanuma hima. Khayrii dachaa san ta beekamte ta namaa dhiifne. Du'aayii godhanne inumaa bakka sanatti du'aayii lamaan wal ga'e. Du'aayiin takka ta azaanaa iqaamaa hedduu jechuu hadiisa kana taakka. Du'aayii hadiisni yeroo soomana furaadha du'aayii qeebalamtu takkaa jiraa jedha rabbi nabii sallallahu alaihi wasallam. Du'aayii tana yoo godhannee mas ta azaanaa iqaamaa hedduu nabiin je'eefi ta yeroo soomana furaa godhatan san godhannee ati ka rabbii gargaaree godhatte alhamdulillah jee ati immoo kan godhatte yoo rabbi ramadaana kanaan si afe obboleessa kiyya obboleettii tiyya du'aayii tana godhadhu waan shaakaltuun qabdu baatiin baatii ramadaanatii waliin jenna itti aansina gaammas iqaamaa seenne iqaamaa seenne eega iqaamanne boo imaamnichi dabra imaamni keenya dur gaafa soomanni hin jirre eega allahu akbar nuun jee boodan du'aayii salaata eegalliidha nuu qara.